Jee du'aa'ii teen hongoyneeti yaa Rabbi naa kenni jee. Inni khiftu almawaali. Akkanan naan walama kun jechuun an hin taane bidu'aa'ika. Bidu'aa'ika jechuun kadhaatee jechuun yaa Rabbi yaa Rabbi koo shaqiyyan. Honga waan taane takkaa kadhadhee sirraan dhabneeti yaa Rabbi naa kenni jee. Hoggaatti lallabe san duuba gaammallee sani dubbatti suuraan jee. Wa inni. Wanni niin ilmoo tana sirra barbaaduuf yaa Rabbii kiyyaa wa innii khiftu jechuun anniin sodaadhe jee. Almawaaliya. Almawaaliya jechuun warra na dhaaluun sodaadhe jee. Min waraa'ii. Na duuba warra na dhaaluuniin so warra na dhaaluuniin sodaadhe jee. Kaanat imra'atii. Akkanaan na warra na dhaaluun sodaadhe jechuudha gartee duuba gaa kaan naan dhaalma diin kana tolchaniif bakkaan gahammoo. Tolchanii naa bakkaan hin gaan jechuudhaan sodaadhe jechuudha jebboleessoo. Haaya kanaan naan dhugaadha maal jettan hayyee. Wakaanat imra'atii. Wakaanat imraatii jaartiin tiyyaas ni taate. Qiran. Aaqiran jechuun masheena taatee dhugaadha gartee duuba gaatan dhalle taatee jee. Fahablii. Ilmoo takkallee maduran harkanne faablii jechuun yaa Rabbi naaf kenni jee. Min ladunka. Min ladunka jechuun ibbiraa naa kenni fu'a biraa naa kenni jee. Waliyya. Waliyyan jechuun ammallee gartee dhaalaana. Waliyyan jechuun ilmoon ilma na dhaalu yaa Rabbi naaf kenni jee boleessuu. Faablii jechuun yaa Rabbi naaf kenni min ladunka jechuun ibbiraa naaf kenni. Waliyyan jechuun ilma na dhaalu yaa Rabbi naaf kenni jee boleessuu. Ayye. Yarisunii. Akkanaan naa waliyyan jechuun ilma naaf kenni yarisunii jechuun kana dhaalu jee. Wayarisu. Kana dhaalu jechuudha ilmi kanarraa dhaalu jechuudha gartee horii ambiyaan horiin dhaalamtuuti ilmii kanarraa dhaalu. Nahnu ma'aashira al-anbiyaa'i nuti jammaan ambiyaa dhaalaa nuurasu jechuun dhugaadha. Haaya kanaan dhugaadha laa nuurasu jechuun horiin dhaalamnu jebboleessu. Horii wali qabne naman dhaalchifnu wainnamaa nuuran mallee akkanaan dhugaadha ammallee horii dhagartee duuba gaammallee horiidhaa miti miiraasa ilmiidhaati jechuu kana si baanu miiraasa nabiyyummaatiifi miiraasa ilmiidhaa baanaa jechuu hunuu maal je yarisuni wayarisu je hunuu min aali yaquuba jedha Yarisunii jechuun kana dhaalu jechuudha ilmiidhaa fi nabiyyummaa kanarraa dhaalu jee. Wayarisu. Waarisu jechuun ka dhaalu kunuu. Min aali Yacquuba. Min aali Yacquuba ilma Yaquub irrallee nabiyyummaa ka dhaalu duuba gaammallee miinaa kenni jebboleessu. Maalaa miti jechuun kun maan yarisunii wayarisu min aali Yacquuba jechuun kun wanni jabeessu. Wayarisu min aali Yacquuban horii warra Yacquuba sin geenyee mire. Wanni irraa dhaale ilmii isaaniitii fi gartee nabiyyummaa isaaniiti jechuudha kun nu garsiisa. Haaya. Waj'alhu. Waj'alhu jechuun yaa Rabbi godhi jee. Rabbi. Rabbi jechuun yaa Rabbi kiyya naaf godhi. Radiyya. Akkanaan naan dhugaadha waj'alhu jechuun yaa Rabbi naaf godhi jechuun agartee duba gaa mucaa naa kennitu san naaf godhi yaa Rabbi jee. Radiyyaa. Jechuun mardiyyan indaka jechuun kasi bira jaalatamu yaa Rabbi naa godhi jebbore. Radiyyan jechuun mardiyyan indaka jechuun dhugaadha. Si bira akka jaalatamu naa godhi kanati isa jaalattu yaa Rabbi naa godhi jee. Yaa Zakariyaa. Akkanaan naan dhugaadha gartee mardiyyan indaka wa inda khalqika lachuutuun ma fudhataga. Si biraa fi maammallee uumama biratti ka jaalatamu yaa Rabbi naa godhi jebboleessa. Hayyee kaannaan dhugaadha qulnaa lahu nuti isaan ni jenne Rabbiitu ja'aa jee. Yaa Zakariyaa. Yaa Zakariyaa jechuun yaa Zakariyaadha jenneen jee. Innaa nubashiruka. Kaannaan dhugaadha gartee duuba gaa'ija jawaaban lahu alaa du'aa'ii du'aa'ii isaa irratti isaaf deebisaa godhuudhaaf isaa qeebaltii kennuudhaaf jecha jenneeni. Yaa Zakariyaa, yaa Zakariyaa jenneen jee. Innaa nubashshiruka. Innaa nubashshiruka si gammachiifnaa hayaadha jenneen jee. Bighulaamin ismuhu. Innaa nubashshiruka nuti si gammachiifnaa hayaadha jenneeni bighulaamin jechuun mucaa jee. Ismuhu. Ismuhu maqaan isaa Yahyaa, Yahyaa. Yahyaa ta'een si gammachiifnaa hayaadha jenneeni jee. Lam naj'al lahu. Akka jennaan dhugaadha kan maqaa ammaan tana gartee moggaafne ifumaan moggaase Rabbi. Maqaa nutummaan moggaafneen si gammachiifnaa yaadha lam naj'al lahu isaaf kan hin godhin jee. Min qablu. Akkanaan naan dhugaadha garte lam naj'al lahu jechuun ammallee garte maqaa Yahyaadhaa kanaaf kan hin godhin jechuudha. Min qablu. Min qablu jechuun ammaan duratti jee. Samiyyaa. Samiyyaa yaamamaa duuba gaa kan hin godhin san duuba. Samiyyan jechuun yaamamaa duuba gaa kan hin godhin san duuba gaa saniin si gammachiifna. Kan namni tokkolleen ammaan dura yaamaminiin saniin si gammachiifna jenneeni jebboleessu. Mucaa qofaa miti mucaa gartee duuba gaa dhalatee maqaan isaatiin numa biraa ta'e. Saniini duuba gaa si gammachiifna jenneeni jebboleessu. Maqaa ganda keessa jirurra maqaa haarayaan gartee duuba gaa mucaan tokko yoo dhufe irra warri itti gammada. Hayyee. Qaala. Qaala duuba gaa akkanaan dhugaadha. Haata kaan keessatti gartee hunaalika da'aa Zakariyaa rabbahu. Qaala hablii min ladunka zurriyatan xayyibatan innaka samii'u du'aa. Haaya maal jenna maal jenna inna Allaha yubashshiruka biyahyaa musaddiqan bikalimatin min Allah wa sayyidan wa hasuuran wa nabiyyan min as-saalihiin akkas jeen gaabboleessu hayyee. Qaala. Qaala Nabi Zakariyaan ni jee. Rabbii. Rabbi jechuun yaa Rabbii kiyya jee. Annaa yakuunu lii. Annaa yakuunu lii jechuun naaf ta'uun beekamu mammijjaawa jee. Gulaamun. Gulaamun jechuun mucaan naaf dhalatuun akkamitti mee mijjaawa jee. Kaanat imraatii. Kaanat imraatii jechuun jaartiin tiyya ni taate jee. Caaqiran. Masheena taatee takkaatuun dhallee jaartiinis masheenaa. Waqad balagtu jechuun anis ga'ee min alkibari jechuun dullumarraa jee. Citiyyan. Daaddaa dullumaarraa jee citiyyaa honga ga'eetii samii akkamittiin ilmoo horkadha jee boree. Waa lamaatu wanni ilmoo nama dhoorkaanu jiraatii dulluma jaartiitii fi dulluma tiyya. Dulluma tiyyaa jiraatii dulloonni lama akkamitti ilmoo horkata jee boree soo warri illalloo fixate jiidha qaama keessaa ka fixate jechuudha. Ayyee. Qaala. Qaala duuba gaa ammallee akkanaan Rabbiin ni jeen jechuudha. Arraba maleekicha ergameerra jeenii jeen. Kadhaalika. Akkanaan dhugaadha gartee duuba gaa kadhaalika jechuun dhugaadha gartee akkuma siifiin kenna jeetti duuba gaa Rabbiin siif kenna jeeni jee. Qaala rabbuka. Akkuma siifiin kenna je'ee baallama sii seene sanitti duuba gaa siif kenna je'eeni. Qaala Qaala rabbuka. rabbuka Rabbiin kee ni je'ee. Huwa alayya. Qaala rabbuka Rabbiin kee ni je'e hoggaana ergu san ni je'e huwa jechuun dulloota lamaan irraa ilmoo dhalachiisuun sun je'e. Alayya. Alayya hayyinun jechuun narra laafaadha je'eeti akkuma siifiin kenna je'e sii kenna je'ee ni je'e obboleessoo. Waqad khalaqtuka. Waqad khalaqtu jechuun sii uuniin uume jee. Min qablu. Asiin duratti mucaa kana sii kennuudhaan duratti sii uuniin uume. Walam taku shay'a. Walam taku jechuun haalaatiin tahin jee. Shay'a. Waa takkallee haalan tahiniin jechuudha. Nama dubbatamu tokko haalan tahiniin duuba gaa dhabamarraa si as argamsiise. Akkasumatti dhabamarraa ilmoo teetiis fida jee fida ja'a Rabbiin akkana ja'a jeen jee. Qaala. Qaala duuba gaa ammallee Nabi Zakariyyaan ni jee. Rabbi ja'alni. Jaalalti ilmoodhaa waan hedduutti jirtuuf jecha jee dheebuun ilmoodhaa waan itti jirtuuf jecha jee. Rabbi. Rabbi yaa Rabbi kiyya jee. Ij'alni. Ij'alni jechuun mee naaf godhi jee. Aayatan. Aayatan jechuun dhugaadha milikkata tokko haa asxaa tokko. Ulfa jaartii tiyyaa irratti jaartiin ulfooyte garan naa fuute jechuu irratti mee asxaa takka naaf godhi jee bore. Asxaa takka tanarraa mul'attu gartee jaartiin tiyya ulfa fuute jechuu taniin beekuun. San duuba gaa ammallee mee naa godhi jee. Qaala. Qaala Rabbiin ni jeeni. Aayatuka. Aayatuka jechuun asxaan gartee ulfa jaartii teetii jee. Allaa tukallima Allaa tukallima annaasa nama dubbisuu dadhabuudha jee. Salaasa Qoonni si layaalin. qabamee jechuudha. Qoonni si qabamee fannaafattee nama dubbisuu dadhabuudha. Salaasa layaalin. Salaasa layaalin jechuun halkan sadi qoonni si qabamee nama dubbisuu dadhabuudha jee. Sawiyyaa. Sawiyyaa jechuun dhugaadha gartee duuba gaa kaannaan fayyaa haala taateen jebboleessu. Sawiyyaa jechuun dhugaadha gartee fayyaa haala taateen min ghayri maradi. Tiifamni si qabee lubbuu si qabuun maletti. Fannaafanni gartee si dhufuun maletti. Akkanuma fayyaa haala taateen nama dubbisuu dadhabuudha jee. فخرج. Gaafa gartee duuba gaammallee qooni si qabame san khalaas Yahyaan gara jaartii teetii seenee beekii jedhe. Alaamaan kana. فخرج. فخرج jechuun gadi bahee. على قومه. Nabi Zakariyyaan gadi bahe alaa qoomii orma isaarraa gadi bahee jee. من المحراب. من المحراب jechuun fooqii isaarraa gadi bahee jechuudha. Mihraaba jechuun luqaa mutaqaddimtootaa keessatti. Gartee duuba gaammallee fooquma keessa ta'an yookaan gartee kurfaa kophuun keessa ta'aniin jedhan malee. Mihraabni beekamaa ta'e achi dalluun masjidaa achi quttuutuun hin jirtu hin beekan. Gaafa duraatuun zamana boodaa kana xaaqaa jedhaniin. Haaya. فأوحى. Akkana naan dhugaa gartee duuba gaammallee gadi bahee fa'oohaa jechuun ni akeeke jee. إليهم. إليهم gara ormaatti ni akeeke inni imaama biyyaati biyya sagachiisaa fa'oohaa ni akeeke. إليهم jechuun gara ormaatti ni akeeke jee. أن سبحوا. أن سبحوا jechuun rabbi qulqulleessaa jechuudhatti akeeke jee. بكرة. Tan jechuun ganamaa fi jee. وعشيا. Galgalaat. Ani isiniin duuba gaa salaatuun danda'uuti jechuudha. Galgalaa ganamaat rabbi qulqulleessaa jechuudha duuba gaatti akeeke jee. يا يحيى. Yookaan gartee فأوحى إليهم أن سبحوا jechuun gartee duuba gaammallee rabbi qulqulleessa. شكرا jechuudha duuba gaammallee لله. Shukrii rabbi anaa ilmoon harkatin ilmoo tanarra garaa warra jaartii tiyyaa naa naquudhaaf jecha saniif gartee duuba gaa rabbi qulqulleessaa jechuun numa taate jechuudha. Maal jettan? يا يحيى. Akkana jechuun akkanatti akeekee yookaan gartee ibaadaa godhaanan eeginaa jechuun numa taate. Yookaan gartee ilmoo naa argamte tana irratti gartee duuba gaammallee akkas gaa. Haaya shukrii godhaa jechuudhatti akeeke jee. Maal jettan? يا يحيى. قلنا له jechuun Yahyaan hoggaa dhalate gaammaan tana gartee duuba gaa akkasii. Waan kee duraan gartee duuba gaa qabu san baradhuuti abbaa kee dhaali. بقوة jechuun harka lamaan itti maradhuuti qabadhu jenneeni jee. وآتيناه. وآتيناه jechuun nuti isaaf ni kanne jee ni kannine jee. الحكم. الحكم jechuun fahamii ilmiidhaa kennineef jechuudha ilmii fahamuudha kennineef jee. صبيا. صبيا ijoollee haala ta'een duuba gaammallee fahamii ilmiidhaa ijoollummaadhaan kennineef jechuudha jebboleessoo. Ijoollummaadhaan kennineef jee. وحنانا. Haaya وحنانا jechuun dhugaadha gartee. وحنانا jechuun rifatuudha rahmata godhuudhaaf jecha kennineef jee. من لدنا. من لدنا ibbiraa duuba gaa rahmata nu biraa ta'e haala ta'een kennineef jechuudha وحنانا. Rahmata duuba gaa من لدنا nu biraa ta'e haala ta'een Zakariyaa saniif kennine jee. وزكاة. وزكاة jechuun dhugaadha gartee duuba gaa kennaan. Haaya وحنانا jechuun dhugaadha gartee duuba gaa ammallee gaaya yookaan akkanaam وحنانا jechuun gartee من لدنا dhaafi abbaadhaaf kenne yookaan gartee duuba gaa ammallee وحنانا jechuun dhugaadha وآتيناه الحكم kennineef صبيا ijoollummaadhaan kennineef وحنانا jechuun rifannoota wahiiti kennineef jee. من لدنا. Akkanaan من وحنانا من لدنا jechuun ibbiraa duuba gaa rifannoota waa hundaati kennineef jee. وزكاة. وزكاة kana irra jaba gaa ibaaraan. وزكاة jechuun dhugaadha gartee qulqulloomuu dilii irraa qulqullaa'uudha kennineef jee. وكان. وكان jechuun dhugaadha Zakariyyaan sunni ta'e jee. تقيا. Jechuun dhugaadha gartee duba gaammallee gaakka. تقيا jechuun rabbii isaa sodaataadha ta'e immoo qaalii rabbii jala butama jee. وبرا. وبرا jechuun ammallee gartee tolooluudha kennineef jee. بوالديه. Haadha abbaa isaatti tolooluudha kennineef jechuudha akkaan haadha abbaa isaatti tolo oolaa jee. ولم يكن. ولم يكن jechuun nabi Zakariyaan sun hin taane jee. جبارا. جبارا jechuun zaalima jee. عصيا. Qaalii rabbii isaa kan lafu hin taane jechuudha jee. Zaalima qaalii haadha abbaadhaa kan lafun taane yookaan zaalima duuba gaa qaalii rabbiin kan lafun taane jee. وسلام عليه. Wasalaamun alayhi jechuun nageenyi isarratti haa jiraatu dalagaa gaggaariidha dalaga inni sunii jee. يوم ولد. Akkanannaan dalagaa jazaa dalagaa isaati jechuudha amma. Wasalaamun alayhi dalee ammallee nageenyi isarratti haa jiraatu yooma wulidaa. Guyyaa duuba gaa dhalate saniin nagaa ta'uun isarratti haa jiraatu jee. ويوم يموت. Guyyaa biyyan beeyne gattee daara duniyaadha kana dura gasseenu saniif jechuu namni waggaa dura biyyan beeyne dhufu gartee ni humnaamu. Saniif gartee duuba gaammallee kana jee. Haa yooma wulida guyyaa dhalate san nageenyi isarratti haa jiraatu jee. ويوم يموت. Guyyaa du'ullee namni maal gartee daarri suni daaruman beeyne jechuudha. Guyyaa dura keessummaa biyyan beeyne keessa bulu san. Guyyaa sanii nageenyi isarratti haa jiraatu jee. ويوم يبعث. ويوم يبعث guyyaa kaafamu sanii nageenyi isarratti haa jiraatu jee. حيا. Haa jiraala ta'een jee. Daarri sadeenuu namni gartee duuba gaammallee unga biyyan beeyne tokko gaa halkan dura keessummaa bultu ni umnooyta jechuudha. Naman beeytu lafan beeytu irraa umnooyta. Tanaaf gartee duuba gaa bootaan sadeenuu boota akkasiiti. Guyyaa duraa si gabbuus biyyan beeyne dhufu. Guyyaa durammaas gartee qabrii keessa buluus keessummaa guyyaa biyyan beeyne. Guyyaa dura kaafamee dirree qiyaamaa san dhaquun biyyan beeyne dhaqa jechuun guyyaan sadeen kun guyyaa gartee duuba gaammallee nagaa irraa kadhatanii tanaaf rabbiin kadhateef jechuudha jebboleessoo. واذكر. Haaya wadkur jechuun yaa nabi Muhammad mee dubbadhu immoo jee. في الكتاب. Quraana kana keessa dubbadhu jechuudha quraana kana keessa dubbadhu ormaaf himi jee. مريم. Maryama jechuun dhugaadha. Maryam dubbadhu jechuudha intala maqaan siidha Maryam ta'e. Dhuga gaammallee mee dubbadhu qissaa Maryam mee dubbadhu jee. إذ انتبذت. Maryama jechuun oduu Maryam mee dubbadhu yoggaatam oduu hoggamii jennaan idin tabazat. Oduu hoggaa isiin fagaattee san mee dubbadhu jee. من أهلها. Min ahlihaa jechuun warra sii biraa yoggaa fagaattee san mee dubbadhu jee. مكانا. Makaana sharqiyyaa jihaa bahaa kana oduu hoggaa fagaattee san mee dubbadhu jee boreedu. Dhalti duuba gaammallee kanannaan qabnaan akkasii mi'e dhiqaansaa fi gartee duuba gaa dhiqachuudhaaf jecha karaa bahaa kanachi gortee jechuudha. Hayyee. فاتخذت. Fattaqadat jechuun maaliif xurii dhala dhufturraa dhiqachuudhaaf jecha achi gorte jaa. Fattaqadat jechuun isiin ni godhatte jee. من دونهم. Duunihim jechuun warra isaanii sanii asin ni godhatte. حجابا. Hijaaban jechuun dahoodha godhatte jechuudha ija namaarraa dahoo godhatte dhiqaan sasseente jee. فأرسلنا. Arsalnaa jechuun nuti ni ergine ogguma isiin dhiqatte jee. إليها. Ileehaa jechuun gara siidhaatti ni ergine jee. روحنا. Ruuxanaa Jibriil keenyatti ergine. فتمثل لها. Fatamassala lahaa jechuun isiidhaaf ni fakkaate jee. بشرا Basharan sawiyyaa gurbaa gartee diriiraadhaaf fakkaate gurbaa dardaraa. Gurbaa dardaraaf fakkaateef isii komu jirtu ta qaama qullaa jirtu gurbaan dardaraa gartee duwagaatti dhufe. Gurbaa dardaraatti fakkaateef jee. قالت. Qaalat ni jette hogguma duuba gaa isa garte ni jette. إني أعوذ Inni بالرحمن. a'uudhu jechuun anni intifamaa birrahmaani rabbiin intifama jette. منك. Ka jechuun ati na tuquurraa rabbiin intifamammoo. إن كنت. In kunta taqiyyaa yoo ati nama rabbi sodaatu taate gartee ati na tuquurraa rabbiin intifama jette boleessoo. قال. Akkanannaan dhugaadha gartee duuba gaammallee gaa hayyee. Amma gaa bara amma dhaloo gartee duuba gaa dhaloon ormi wanni sharqi gara galanii nasaaraan amma wanni gara bahaa qiblaa godhattee qiblaa gara bahaa gara galtee wahii qaraatuuf wahii saganna jettee gara bahaa gara galtuuf nabi Iisaatu gartee duuba gaammallee argama nabi Iisaatu jihaa bahaa kanatti gaafa haati nabi Iisaa kunoo jihaa bahaa kanachi deemtee gamana fuute. Saniifuu gartee gamana qiblaa gamana godhachuudha qabnaa jedhanii godhatanii bakka qiblaa. Haa ormi keenya aduu gara galanii siiriin qaraan jedha. Haa isaan qibla jedhanii bakka gamana gara galan. Maal jettan? قال. Qaala duuba gaa ammallee ni jee. Innamaa ana rasuulu rabbiki. Qaala duuba gaa ni jeen gurbaan kun duuba gaa ni jeen innamaa ana ani rasuulu rabbiki jechuun ergaa rabbii keetiitii nama dhalaa tuquu miti jee. Li'ahaba laki. Li'ahaba laki jechuun akkaan sii kennuudhaafiin dhufe jee. Ghulaaman zakiyyaa. Mucaa gartee xaahara ta'e dilii irraa xaahara ka ta'e san duuba gaa mucaa dilii irraa qulqullaawaa ta'e. Akkaan sii kennuudhaaf jechaan duuba gaa dhufe je obboleessoo mucaan harka qabadhee dhufe je'an gartee duuba gaa nama nama itaamuu miti. Hayyee. Qaalat. Akkana jennaan dhugaadha liyaa balakii jechuun akkaan sii kennuudhaaf hin dhufe ghulaaman zakiyyaa mucaa qulqullaawaa ta'e jechuudha. Akkaan sii kennuudhaaf jechaan dhufe jechuudha je obboleessoo. Hayyee. Qaalat. Qaalat duuba gaa ammallee ni jette Maryamiin ni jette. Annaa yakuunu lii. Annaa yakuunu lii jechuun dhugaadha samee akkamin naaf ta'uun fakkaata jette. Ghulaamun. Mucaan akkamin naaf ta'uun fakkaata. Walam yamsasnii. Ni ajaa'ibde dubbii kanarraa duuba gaa Maryam ajaa'ibdee jette. Walam Annaa yamsasni. yakuunu lii jechuun samee akkamin naaf ta'uun fakkaata ghulaamun. Mucaan akkamin naaf ta'uun fakkaata jette. Walam yamsasnii. Walam yamsasnii jechuun ani nan tuyne basharun. Basharun. Ilmi namaa nan tuyne amma duran heerumne. Walam aku Walam aku bagiyyaa. jechuun ammaas hin taane bagiyyan jechuun sagaggaaltitti illee hin taane jette. Namni kitti ilmoo horkatu yookaa sagaggaalummaa ni kaan malee dalagee tirkata. Yookaa heerumeeti ilmoo dhala. Akkamin mee gartee duuba gaa karaa lachuun jiru an lachuun qabu akkamittiin duuba gaa ammallee mee ilmoo tan harkadha jette. Qaala. Qaala duuba gaa ammallee kanaan naa malee kichini jee. Kadhaaliki. Kadhaaliki jechuun ammallee akkumaan an siin jee kana jee. Qaala rabbuki. Qaala rabbuki jechuun rabbiin kee murteesse jee. Huwa. Qaala rabbuki jechuun rabbiin kee murteesse. Hakama rabbuki rabbiin kee murteesse jechuudha. Akkuma ilmoo harka kadhaaliki jechuun dhugaadha. Ilmoo harkatuma sanii qaala rabbuki jechuun rabbiin kee murteesse jee. Huwa. Huwa jechuun intala dubraarraa ilmoo argamsiisuun sun jee. Alayya hayyinun. Qaala akkanaan naan dhugaadha qaam kadhaaliki jechuun akkumaan siin jee kana. Qaala rabbuki rabbiin kee jee. Rabbiin kee duuba gaammallee jee jettuu sumaan qabdu akkama rabbuki jedhaniitiin numa fasara. Qaala rabbuki rabbiin kee jee huwa jechuun ilmoo intala dubraarraa argamsiisuun sun jee. Alayya hayyinun. Alayya narratti hayyinun jechuun laafaadha jee jeen jee. Walinajcalahu. Akkanaan naannu intala dubraarraa ilmoo argamsiisuun suni. Alayya narratti hayyinun jechuun laafaadha jee rabbiin kee kana jeen jee. Walinajcalahu. Walinajcalahu jechuun akka isa goonuudhaaf jecha argamsiifna jee. Aayatan linnaasi. Aayatan linnaasi namaaf gartee asxaa namaaf asxaa dandeettii rabbii akka goonuudhaaf jecha argamsiifna jee jee. Warahmatan minnaa. Akkana namaaf asxaa goona quduraa rabbii irratti edaa rabbiin gartee duba gaammallee haadha qofarraa edaan kan dhiirtitti hin dhumne haadha qofarraayis ilmoo uumuu edaan ni dandaya jechuu nama garsiisuudhaaf jecha gartee duba gaa uumne akka namni aadatti gartee haadhaa fi abbaa idduu dhufaadhaa ture. Haa ta'u gartee duba gaammallee kunoo haadhaan malee abbaan maletti inni argamsiifne jechuun akka nama agarsiifnuudhaaf jecha duuba gaammallee gaa saniif jecha duuba gaa sirraa argamsiifna jee jee. Warahmatan minnaa. Akkaataan ilmi namaatti uumamu akka afur jenna. Tokko gartee duuba gaammallee nama haadhaa fi abbaas hin qabne sun aadami. Tokko kammoo gartee abbaa malee haadha hin qabne sun hawa. Hawa haadha abbaa malee haadha wayii qabdi. Hawa jechuun. Tokko kammoo gartee duuba gaa haadha malee abbaa hin qabne. Nabi Ciisaa ammaa sitti haasa'u jirru. Tokko immoo kan gartee duuba gaa gosti takka namarraa haadhaa fi abbaa idduudhaa gartee nama lamaan idduu baatu. Akkasi gartee duuba gaa namni gosa afran kanarratti akkaataa afran kanarratti rabbiin uumee as fidee jechuudha. Maal jettan? Warahmatan minnaa. Warahmatan minnaa jechuun dhugaadha gartee tola oolinsa nurraa ta'e namarratti tola oolinsa nurraa ta'e akka goonuudhaaf jecha duuba gaa mucaa kana uumne jee. Wakaana amran. Tanaaf argamsiifne nabiyyii goonee namarratti duuba gaa akka tola ooluudhaaf jecha. Akka tola oolluudhaaf jecha mucaa kana uumne. Wakaana. Wakaana jechuun dhugaadha mucaan sun ni ta'e jee. Amran maqdiyyaa. Wakaana mucaa san argamsiisuun ni ta'e amran maqdiyyaa dubbii muramaadha ta'e jee obboleessu. Waan hafina qabuu miti dubbii muramaadha ta'e jee. Fahamalatuhu. Naan dhugaadha gartee duuba gaa waan tiitibattu hin qabduuti inuma fudhadhu jee. Waan tiitibattu hin qabdu inuma fudhadhu jee dubbii dhume kun. Waaniin anilleen hambisuu danda'uumi. Dubbii dhumeetii duuba gaa fudhadhu jeen jee. Fahamalatuhu. Aaya kana ennaan dhugaadha gartee duuba gaa mal hamalatu jechuun jecha Jibriil gartee duuba gaa eenyuun jiru jecha Jibriil Maryamiin jee saniitu irra jaba. Warri gariin jecha kana gartee duuba gaa ammallee Rabbiin Nabi Muhammadiin je'ee. Wakaan amran maqdiyyaan jecha Rabbiin Nabi Muhammadiin je'ee kajuus ni jira. Sanirra gartee duuba gaa kanuma reefuma duraa santu jira. كدام الله سبحانه وتعالى أعلم.